Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkuma iftiintanii, alhamdulillaahi, yogguun dhageeniin gammadee. Duuba yaa ayyuha shabaab, yaa dardara, yaa ijoollee dardaraa, yaa ijoollee dubraa, yaa warra abdii baruu, alhamdulillaahi rabbil aalamiin jechaa, namni abbaa gaarii qabu, alhamdulillaahi, beelan sodaatu. Namni abbaa gaarii qabu, alhamdulillaahi, dheebuun sodaatu. Namni abbaa gaarii qabu, alhamdulillaahi, daaran sodaatu. Namni abbaa gaarii qabu, alhamdulillaahi, wallaalan sodaatu. Namni abbaa gaarii qabu, alhamdulillaahi, bakka takkattuu hadiyyaa'uun sodaatu. Namni abbaa gaarii qabu, yogguu deemtee giseensaa geeyse, waa'ee hiree isaatii fi waa'ee khaalintaa isaatii waa takkallee shafaf hin qabu. Alhamdulillaahi, yoo barnootaan dhufte abbaa gaarii qabna. Alhamdulillaahi, yoo jaarmiyaan dhufte abbaa gaarii qabna. Alhamdulillaahi, yoo beelaan dhufte abbaa gaarii qabna. Alhamdulillaahi, yoo wallaalaan dhufte abbaa gaarii qabna. Alhamdulillaahi, yoo daaraan dhufte abbaa gaarii qabna. Alhamdulillaahi, yoo akka dhabaa fi yoo fayyaa dhabaan dhufte abbaa gaarii qabna. Yaa ayyuha shabaab, nama niimaa Rabbiin khaaliqaa nurra tola oole tana akka gaariitti Rabbii khaaliqaatii galata galchu Rabbi nu haa taasisu. Anaaf isinuu Rabbiin akka gaariitti tola nurratti oolee jira. Alhamdulillaahi, biittii teenya magaalan jennee, baadiyan jennee, xiqqaan jennee, guddaan jennee, dhiiran jennee, dhalan jennee, ilmaan sheeka keenyaati. Alhamdulillaahi, hundinuu ilmaan sheekaatiimmi. Beelani sodaanna? Ilmaan sheekaatiimmi. Hadiyyoo reebuni sodaanna? Ilmaan sheekaatiimmi. Wallaalani sodaanna? Ilmaan sheekaatiimmi. Waan akka malee ni sodaanna? Saniifuu duubaan eegaa yaamamee, sheeka kiyya Rabbi umrii dheertuu barakaa qabdu naa kannuu fi hanqa dabre Rabbiin khaaliqaa narraa agartee kaa ittiin hisaabini, hanqa ilmaan keenyaa irra barata Rabbiin khaaliqaa nu haa tursiisu. Saniifuu duubaa eegaan sheeka kiyyaa du'aayii godhe, sheeka kiyya, sheeka sheeka isaatii, sheeka sheeka isaatii, illaa hanqa bakka diin kun irraa as maddee dhufetti nagaa harfi yaa Rabbiin khaaliqaa nutti haa taasisu jecha. An takka yoon ifiifiin dubbadhe takkumaan qabaa, takkitti naaf isinuu warra keessatti qabu Rabbi nu haa taasisu jecha. Dhiiroo, namni abbaa gaarii qabu duuba abbaa gaarii kan akkamirraa fayyadama? Namni abbaa gaarii qabu abbaa gaarii kana akkam taheeti beela firraa ittisee, akkam tahee wallaala firraa ittisee, akkam tahee daara firraa ittisee, akkam tahee akka malee firraa ittisee, akkam tahee hiree isaatii fi hireen isaa akka galma geessee bakka itti ga'u yaaduu qaba? Tanarraa takka isin hime. Yaa nama Rabbitti amantanii jirtan, yaa ayyuha shabaab wa yaa ayyuha shaabbaat, yaa intala dubraa, yaa isa dardara, insha Allahu dura namni hoggaanii fi zabana Nabi jalaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam eeguutiin maqaa dhawame, namni dura shirjee nabiyyi keenya bira guutuu shabaabuma abshira. Namni dura dhufee nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam marsu ijoollee dubraati abshira. Sadarkarra gartee ka sadaffaa irratti haawwani abshira. Manguddoon teenyaas gara boodaatti dhufumaaf ta'isii rahmata Rabbiirraa garaa murannu. Saniifuu duuba takkittiin isinii dhaamu, yaa nama Rabbitti amantanii jirtan, waa'ee obsaa. Dhiiroo, nama kamtu abbaa gaarii alaa qabu san ka huulallee gaddeeffatee gartee danqaraa afaan hin keenye kaa'oo abbaa gaariin qaba jee? Qaamaa qalbii isaa isa ala kaayee rafu san akkamitti irraa baratanii waa'ee obsaa? Nama obsaan tarkaanfate Rabbiin Khaaliqaa si haa taasisu. Nama obsaan tarkaanfate. Giseen amma keessa jiru tun, giseen shabaabummaa tuni, giseen dardarummaa tuni, akka gaariitti wanni isin itti haajattu obsa. Warra obsaa Rabbiin Khaaliqaa hoggaaniif fi dubbatu, "Inna Allaha ma'a saabiriina." Rabbiin warra obsee wajjiniin jira. Barnoota keessattis, hujii keessattis, naggada keessattis, darasummaa keessattis, naggada keessattis, carraaqqata keessattuu, hunda keessattuu nama obsee wajjiniin jira. Nama obsee wajjiniin jiraadhee tarkaanfachiisa jee. Warra obsee diin kana obsaan bakkaan ga'u Rabbi nu haa taasisu. Warra obsee bakkaan ga'u Rabbi nu haa taasisu. Gisee gabaabdu malee gabaabaa wayii jaanii warra obsee bakka ga'u Rabbi nu haa taasisu. Akkasitti Rabbi isin haa milkeessu. Akkas Rabbi isin haa milkeessu. Daawaatii asumatti hin dhaabaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Warra ejjennoo qabu Rabbi nu haa godhu. Warra ejjennoo qabu. آمين. Imaan kana Rabbi bakkaan haa gahu. Imaan kana Rabbi bakkaan haa gahu. Ijoollee irraa dhiira godha jedhee Rabbi haa godhu. Maasha Allah, suuraa qabaan akkaan jedha. Barmoonni fi "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب" jedhamti. Sananni dhiyaatanii isaan beeku. Sananni Rabbii Rasuula beeku. Sananni amantii isaa beekuu fi kan hin beekne wal qixaa jedhamti. Dhageessanii. Nu hundaan jaami'a. Dhiira dhalaa warra dursuun bichaadha. "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب." Warri waa beekuu fi kan hin beekne boo tokko. Warri Rabbi beekuu fi kan hin beekne tokko. Warri Rasuula beekuu fi kan hin beekne tokko. Warri amantii beekuu fi kan hin beekne tokko. "إنما يتذكر أولو الألباب." Gorsanillee ha gorsa fudhatu warruma aqlii qabu yaa Rabbilaa. Dhageessanii. Salaata ishaa'iitiin saldaa jira. Dubbichi noofnu aayaatumaan itti godhu deema. Wanni Rabbiin nuu quba barnoota laala. Rabbiin akka jedhu, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Namni Rabbi beeku, namni guddina Rabbii beeku, namni Rabbi kajeelu, namni Rabbi sodaatu uumaarraa ulamaadha jedha. Ulamaa kana isa qara'anii ta'anii ni qara'anii moo haadhumaan dhalaan? Haadhumaan dhalaan nu fakkaatti maa? Qara'anii ulamaa ta'anii ni baratanii, ni qara'anii, fiqii qara'anii, hadiisa qara'anii, arabiyyaa qara'anii, shari'aa qara'anii, riyaadiyyaa qara'anii, adabiyyaa qara'anii, aqliyyaa qara'anii, akkasiin ulamaa ta'anii ni qaraatanii, ni qaraatanii isinirraa dhugaa. Wallaahi, billaahi, allaahi, irraa huballaa saree harkeeti. Allah martiya dangaay, Allah martiya dangaay. Ilaali, Rabbiin akkami ulamaan tuni diini wal Qur'aan maawwi. "إنما يخشى الله من عباده العلماء." إلا namni Rabbi sodaatu ulamuma, illaa namni Rabbi guddisu ulamuma, illaa namni Rabbi sodaatus ulama, namni Rabbi kajeelus ulama, namni Rabbi fedhuus ulama. Amma isin laal, jaratee ilaal, gaallan dhufun barbaadina. Nuti wanni barbaannu re'eedha barbaada. Gaalli waa lamaatti afaan jira. Gaalli amma haayawanni isaa, weedaan isaatiis, haazeedaan isaatiis guutamee jira. Gaala kun warra biyyaa kanaa haazeedaan isaanii cilleen guutu. Waan biraatti jechuun weedaan gubbateebisa, gombisa, bishaan itti mee yoo jedhan eessaa seenan. Walaakinnahu akkasillee wanni nuti barbaannu immoo ilmaan kana. Warri biyyi abdattu ilmaan kana. Warri lafti tun abdattu ilmaan kana. Warri ganaa diin biyya barsiisu ta'a. Warri diin nassaruudhaa ta'a. Warri haadha abbaa qajeelchuudhaa ta'u ilmaan kana. Nu wanni barbaannu ilmaan kana keessa waa uumachuu barbaanna. Ilmaan kana keessa diin uummannaan haazeetaan ilmaan kanaa xaliidha. Haazeetaa isaa cifcut goonee guunnaan haazeetaan isaanii hin moofaa'u, kanumaan biyya diin nu qabsiisa. Ilmaan dhufuun dhufayyin Rabbi isin haa godhu. Rahana biqila urgaa'u Rabbi isin haa godhu. Rahana biqila urgaa'u Rabbi isin haa godhu. Ijoollee har'aa dhiira bare galee Rabbi isin haa godhu. Dhiiraa miti ulamaa gurguddoo Rabbi isin haa godhu. Yoo biyyattan Rabbi isin godhu. Yoo biyyatin ammoo du'aayin bilaash taati. Ni biyyattanii, ni barattanii, majlisa dhuftanii, moonamuu darasumarraa qaraatanii, bakkuma jirtanitti ooftanii, ulamaa naa taatanii, isiniin irraa haa taa'a. Aamiina aamiiniin ja'a. Ballama Rabbii jettanii, ni harkaan mirkaneessa. Allahu Akbar. Maashaa Allah. Laal. Nabi Muhammadiin faan alayhi salaatu wassalaam, Abi Bakri faan, Umar faan, Usmaan faan, Aliyyi faan gaafa waa'een itti dhufte Nabi alayhi salaatu wassalaam dardaruma kanaa amata 40 bara. Amma harma keessa ijoolleen amata 40 hin gahin lakkaawwanni beekan. Namnummaan diinqa jaarsa rifeensa lamatee dardara jedhu. Dardara hoggaa yoo jabaatte yoo arihan namni yaaman dargaggeessu. Qeelloo yaama yoo arihan yoo orihanis biyyi isaan abdatu, samiin isaan abdatu, Rabbiin isaan abdatu, maleekaan isaan abdatu, diiniin isaan abdataa qaba. Abdii sanni guuttanii, Rabbi abdiini guuttanii, isin argataa Rabbiin, kanaaf diin balaadha isin eega, gama diin biyya barsiiftan isin eega, Rasuul akkasi, amantiin akkasi, illeen akkasi, akkasni taatanii, ni barattanii, fiqhii ni barattanii, hadiisa ni barattanii, tafsiira ni barattanii, nahwi ni barattanii, sarfi ni barattanii, salaamaa ni barattanii, isinirraa dhufaa, maqaa Rabbiiti, ni harkaan mirkaneessa. Abu ammaanii jaami Rabbummaan isin ilaalu. Rabbiin akka jeeraa reefu هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Beekaa fi wallaalaan tokko amma namni beeku namni akka salaata itti sagadan beekuu fi kan akka itti sagadan hin beekne tokko, kan akka itti soomanan beekuu fi kan hin beekne tokko, kan akka itti dalagatan beekuu fi kan hin beekne tokko. Kanaafuu waa baradhaa jedhama. Ammoo إنما يتذكر أولو الألباب. Gorsanillee kan gorsa fudhatu warra aqlii qabu jedhe. Bakka sun silaa dubbii namaa taate إنما يتذكر أولو العلم silaa jedha. Rabbiin isaan beekaa miire namni aqlii qabne ilmii ni qaba. Namni aqlii hin qabne ilmii ni qaba. Namni ilmii hin qabne aqlii ni qaba. Aqliinii fi ilmiin wal dhaban taatuma. Dhageessanii? Aqliinii fi ilmiin wal dhaban taatu. Gaaf tokko ilmiinii fi aqliin wal morman jedha. Haaya jedhaa mucaan. Ilmiinii fi aqliin wal morman. Akka jette aqliin bi yu'rafu Allahu azza wa jalla jette. Nan geeysuu Rabbiin na naa ni beekama. Maraataan Rabbi hin beeku. Joolleen Rabbi hin beeku. Nama aqlii beekuun Rabbi beeka. Rabbiin aqliidhaan ni beekama. Yaa ilmii nan geeysuu jette. Ilmiin ni fikkirte. Faqaalat ni jette. Innamaa yuusafu Allaahu bil'ilmi jette. Rabbiin beekaa ni wasafama malee aaqilaan takkaa hin wasafamne. Aaqila hin ja'amu jedhe. Rabbiin ammoo aaqila hin ja'an. Aalima ja'an malee. Akkasii ilmiin mataa gad qabde, ilmi mataa seenaa ni dhungatte, nagayaan naa jiraadhu jettee biraa dhufte. Aqliirra ilmii ta'a. Ammoo isaan lamaan wal dhaban ta'a. Dhageessanii? Namni ilmii qabu aqlii qabu abada. Namni aqlii qabus abadan Rabbi ni beeka, ilmiin dhabu jechuudha. Beeynahumaa ilmii fi aqlii gidduu wal dhabuu dhabuudhaan jira. Akka lilmee wayii nam'anii fi miidhaa wayii nam'an wal dhaban taanedha. Lilmeen kophaa hodha. Miidhaan kophaa huccuun hodha. Yogguu walitti dhufan hoo? Ni hodhan. Akkasii ilmiinii fi aqliin wal dhaban taane. Ilmii Rabbi nu haa kennu. Ilmii aqlii qabdu Rabbi nu haa kennu. Aqlii ilmii qabdu Rabbi nu haa kennu. Duniyaa diin qabdu Rabbi nu haa kennu. Diin duniyaa qabu Rabbi nu haa kennu. Umrii Rabbitti nu haa kennu. Adabaa fi naamusaas Rabbitti nu haa kennu. Kanaafuu barnoonni laama. Akka jee shaa'ireen تمنيت أن تسمى فقيها مناظرا بغير عناء والجنون فنون ولو لبس الحمار ثياب خز لقال الناس يا لك من حمار. Kulliin ilma namaa kanuman qaraan, kanuman dadhabne, kanuma guyyaa tokko hin beelooyne, kanuma guyyaa tokko hin qixxanne akkana aalima ta'uu fedha. Kanuman qaraane amma ni jirti qisumaa. Kanuman qaraane ka guyyaa tokko ilmi qara'aadhaaf hin laffaane, ka guyyaa tokko ni qara'aadhaaf hin adabne, hin beelooyne, hin dadhabne akkanuma aalima ta'uu barbaade. Akki suni maraatuudha. Maraataa huccuu keessa. Maraataan hoddu'u maraataa hodduu sanirraa tokko. إنما العلم بالتعلم. Barmoonni kan dhufu baratuudha. إنما الفقه بالتفقه. Waa beekuun baratuudha. لا يستطاع العلم براحة الجسم. Akka fedhan akkachaa quufaa kana kutatan beekuun kana kutatan jedhanne ilmiin hin dandeenyu. Dhageessanii? Amma nuti akka biyya keenyaatti warra huubee yoo jedhu huubee kana awwaaliin ji'uun hin beeku. Rabbummaallee haa ji'uuni. Khayrummaan itti haa huumsisu. Ani biyya kana eegaan dhufe amata 45 booda kaayatiin jedhe. Hamma kana darasaan keenya kumaan lakkaawamti. Masruufa nafaquu bira kutanii fedhanii gaara baasanii kitaaballee bitanii. Raahaa keessa jirtan ni'maa kanarraa gaafatamta yoo waatti baratuu baatte. Gaafa duree wanni keessa hunne rakkoo ajaa'ibaa namni akka fedhu hin harkatu, bakka gattaa'u hin harkatu, sheekha irraa qara'uu fedhan bira tamkiinan harkatan, waan barbaadan hin harkatan. Rakkoo nama edoo qaariyaan baafanne amata guutuu dhoortoo kadhatu jira. Hundaa kana dhoortumaan fixee qaasinii kan dhoortoon fixu jira. Amalla amma akkasuma hin jiru, rahaa addunyaa keessa jira. Biyya tana wanni nuti jennu numa achi Rabbiin haa jiru malee teenya bakka hin geessuuf jechuudha. Allahu Akbar. Gammaddanii sammuu akkasii. Allahu Akbar. Laal suniifuu wanni ni dha'a. Keessaa ijoolleen biyyaatti wanni ni dha'a. Barnoonni kun gizee namarraa fudhata. Sa'aa 2 sheekha bira yoo teesse kitaaba hedduu qara'a. Darasicha mana taa'u biraa yoo qaraate atumaa sheekaa manaa gabbaata. Uzriin achitti baani nafu. Ammas arma teenyeet abalu diinni irraa qulla, abalu diinni hin qabu jennee amanna. Ha guyyu tokko bira gad teenyee waa takka itti hin himin. Abbaan qarxaasa godhu biyya bira gad taa'eet qarxaasa malee ilmaan namaan ka'anii itti nan araara. Qarxaasa yogguu qarxaasa itti hidhanii ilmaan nagaya ba'an, haati nagaya baati, abbaan nagaya ba'a, itti kijibatee kijiba sun itti naqee biitti qarxaasa godhatti. Abbaan moolluuta godhu, moolluunni barakaa yoo ziyaaraa sheekha kennitan barakaan manayyuu seenaa bira gad taa'ee itti naqee itti naqee itti naqeeti suufeessee akka moolluuta godhan godha. Nuti bira gad teenyee Rabbiin tokko akka nu barsiisuu dadhaba. Bira gad teenyee Nabi Muhammad ergaa Rabbiitii kan nu barsiisuu dadhaba. Bira gad teenyee haadha abbaan haadha namarraa qabanii kan nu barsiisuu dadhaba. Wama dhalika laafaa akkaa gara dhabaa diin hin qaban karaa kan jiran jennee. Kanaafuu wanni ta'uu qabu laala. Akka yeelaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam ballighuu annii walaw aayaa jedhe. Aayaata tokko yoo beektan haadha keessaniif hima. Aayaata tokko yoo beektan abbaa keessaniif hima. Aayaata tokko yoo beektan ollaa keessaniif himaa jedhe. Akkasii yoo walii himne dhalaan keenya walii bara, xiqqoon keenya walii barti, guddoon walii barti, guddaan walii bara, xiqqaanis walii bara jechuudha. Suniifuu hamma kanaa amma namuu niyyatee haadha abbaa kiyyaan waa barsiisayyuu, ollaa kiyyaan waa barsiisayyuu baatii takka idoon keenya biitii waa baratte. Hamma kana ammaas ka'ee Kaatoolikii biyya keessa deemu, ta biyya ka barsiisuu barbaadu, ta biyya garagalchuu barbaadu, ka'ee biyya keessa yoo faca'e namuu ni dammaysa. Waan gaa biyya balleessuu deemtu sun tamahee ta biyya masqalatti amansiisuu deemtu sun afaan bahee biyya laal biyya immoo dhaqqabee isaanillee biyya irraa baasuu danda'a. Kanaafuu amma nuti muhaadaraan keenya tun arma eegallee amma har'a kana malee har'aan masjiida keenya guutu akkanumatti amma sabtii dhuftu namni tokko tokko yoo fiddan bakka ittiin ta'an qaamaan hin jiru. Akkasitti fiduu qabdan nu biyya tana laala nutiin nabiyyootaati. Eega Rabbiin jee, ay nabiin jee, al-ulamaa'u warasatul anbiyaa eega jee. Ulamaan bakka tiyya jiran eega jee. Biyyaaf nutiin dure kaanee biyya keessa galma yoo facaane biti teenya diin feeti, biti teenya islaaminaa feeti, biti teenya kufrummaan feetu, biti teenya shirkiin feetu, namuma waa himuu dhabameef malee maallaqaa jecha diin hin gurguran. Dantaa hinaa taalaa kanaa jecha diin hin gurguran. Yookaanii fi akka gara qaban. Nama waa himuudhaa waa itti himu dhaban jalla jallaan waan dhabamu ammoo kan gaajala godhu hin dhabamu. Suniifuu eenyurra diliin jirti nutirra jirti jechuudha. Deemnee biyya haa baraarru, biyya diinaa, kiristaanummaarraa, kufrummaarraa, shirkiirraa, bid'aarraa, khawaarijaarraa, ahbaashiirraa, kaanirraa biyya haa baraarru. Akkam jettan? Amma yoon isinii hime laala dhageessanii. Amma khawaarijaa yoggoo jedhan. Ummanni khawaarijaa haraa khatar sodaa jabduurra jira. Biyyaaf jechuu kiyya. Amantiifis, diiniifis, ummataafis. Achi dachiirra jiru kun hundinuu kaafiraa jedha. Intala tee ni fuudha. Akkitti fuudhu abbaan kee kaafira jechuu qabsiisee abbaan kiyya kaafira jettee isa galte. Abbaan sun nikaan godhuu. Ifiif nikaa godhata. Wallaahi billaahi tallaahi ummanni kuma dachiirra jiru kaafiraa. Islaam. Intalti abbaan nikaan goone. Intalti waliyyiin nikaan goone. Nikaan isaa hin ta'u. Akka jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل فنكاحها باطل فنكاحها باطل. Intaltummaan warra isaanii duubatti nikaa godhamtu nikaan siinaan hidhamu. Garii hadiisaatti kaju. والمتزوجة هي الزانية jedhu. Intaloon ifii kanna jettu isiin sharmuutuma jedhu. Hujjaa miti tun kaafira jettu. Suniini nikaa dhaba amma ilmaan horaa jira. ومع ذلك nu karaa jira jedha. ومع ذلك nuti islaama jedha. ومع ذلك namni nu malee jiru kaafira jedha. Islaaminaan intala abbaa qabdu obboleessa qabdu adeera qabdu ifumaa kana galchitu eessa jirti? Ifumaa nikaa godhatanii itti galan eessa jira? Tamrunoo atummaan ummanni armana jiru kun hundi kaafiraa jechuudhaan namni tamrunoo eessa jira? Mootummaa wajjin jiranii jedhan. Namni imma mootummaa jala galee halkanii guyyaa jala galee hojii isaanii harka mataarra kaayyate isaan malee hin jiru. Ogguu keenyaa mootummaa wajjin jiraanne nu qabanse. Ogguu isaanii immoo ni amansiifti. Waan akkanaa namaa ja'a. Namni jiru waa baradha. Ummata akkasii baanee Rabbiin akka jiru. يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية jedha. Akkuma rasaanni qawwee irraa bahutti amantii irraa bahan jedha. Khawaarijaan durii wanni wal fakkaatanii. Khawaarijaan duriis akka jedhu. Namni akkuma addunyaarra jiru kaafiraa jedha. Hattaa sahaabaaleen gadiin kaafira jedha. Tunis akka jedhu. Namni akkuma jiru kaafiraa jedha. Warra wal fakkaatte wal jala yaati warra duriin tokkuma. Akkas jedhaniiti waraabessaa keessa yoo leencaa afaan bu'an hamaa. Oggaa akkas jedhan namni hojii ni dalage ni kafra amantii irraa bahaa jedhan. Amma magantaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gurguddoon sun guyyaa qiyaamaa nama dilii gurguddoo dalage. Amma namni dilii gurguddoo dalagu ni kafra jechuudhaani magantaa Nabi Muhammad guddoo guyyaa qiyaamaa san hin jirtu jedhani. Duuba namni dalgee qaba waan nama kabarsiisu qabu. Sunirraa duuba Nabi Muhammad akka jiruun يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية. Akkuma rasaanni qawwee irraa bahutti amantii irraa bahan jedha. Namni yoo amantii irraa bahe eessa ba'a? Kufrummaan ba'a? Yoo amantii irraa bahe eessa dhaqa? Kufrummaa. Ammaas Nabi Muhammadiin akka jedhe. La'in adraktuhum la'aqtulannahum qatla 'aadin wa samuuda jedhe. Ummata akkasii silaan dhaqqabe akkuma Aadii Samuudittiin lafarraa dhabamsiisa jedhe. Ammaas Nabi Muhammadiin akka jedhe, Xuubaa liman qataluuhu jedhe. Nama isaan ajjeesaniif jannataa jira jedhe. Nama isaan ajjeesaniif shahiidummaa jira jedhe. Ammaas isaanuma baanee Nabi Muhammadiin aleyhi salaatu wassalaam akka jedhan, Hum sharru qatlaa taata ajiimi samaa'i jedhan. Waan dachii irra du'u isaanii irra hamaadha jedhan. Duumeysa gaaddisa samii jalatti dachii irratti warra du'u isaanii irra hamoodha jedhan. Ammaas akka ji'uun Nabiin aleyhi salaatu wassalaam hum kilaabun naari jedhan. Saree warra ibiddaati jedhan. Saree ibiddaati jedhan. Ammaas isaan taanaan laa baratan malee waan akkanaa ofirraa hin eegan. Guluwwummaa itti jira, wasana dabruu itti jira. Wanni muhaadaraan gaarii, wanni barnoonni isinii gaarii laa. Waan akkanaa barattan. Ikhwaanaas jedhanii ni jiru. Ikhwaanniniin kaayoon isaa namni aqiidaa qabaatu qabaatuu baatu kan fedhe haa ta'u namni namumaan siin ja'a. Ahbaashii taati ammaas. Ahbaashiin isiin aayaata Qur'aanaa kana diddi. Bakka Rabbiin ol tahee jettu. Bakkatti ol tahe hin qabuu jetti. Namni Qur'aana didu, aayaata Qur'aanaa namni didu mee maal haa ta'u? Ni qabna. Aayaata Qur'aanaa didu. Isiin warra akka Laal warra akkana jiru yoo waa baratan malee aqiidaa ilma namaa yoo baran malee aqiidaan teetun sahiha hin taatu. Aqiidaan ahlu sunna wal jama'aa okko jedhan. Ahlu sunna wal jama'aa jechuun humul mutamassikuuna bil kitaabi wa sunnati alaa fahmi salafi saalih. Akka Nabiin faan irraa beekhanitti, akka sahaabaan faan beektutti, akka taabi'iinni beekhutti warra Qur'aanaa hadiisa qabate jechuudha. Amma namuu Qur'aanuma kana fassaraa bara. Qur'aanni kun namuu akkumatti fassaruu fedha. Walaakinnahu miizaana dhoorkanii ni jira. Miizaanni nama dhoorkanii akka ati itti fassarte sun eenyu itti fassare sahaabaarraa? Ulamaa taabi'aa irraa eenyu itti fassare? Nabi Muhammad akkami fassare? Kanaanihi firraa dhorkuu danda'e jechuudha. Tanaafuu laal Ahbaashiinis Qur'aanumaan fassara jetti. Ammoo tafsiirri isiin niin fassare jettu tafsiira namni irra jiruufi kan sahaabaan fassaree, kan taabi'ini fassaree, kan ulamaan gurguddoon akka Sheekhul Islaam faan, Muhammad bin Abdul Wahaab faan, Ibnu Baaziin faan, Useymiiniin faa ta'a. Duriihis akka Shaafi'iin fassaree, akka immoo Imaamu Ahmadiin fassaree, akkasuma ammaas akka Maalikiin fassaree. Fedhii isaaniitiin fassaranii jechuudha. Kanaafuu wanni inni isinii dhaamu jala muree, gubbaa muree, qaraatii farda dheeyni beekaa, waa baradhaa. Kubbaan ta'inaa kan namuu gama arkuu dhawu laal kubbaa kan namuu gama arkuu dhawu hin tahinaa. Ammaas re'eeytii dhamaatuu hin tahinaa. Re'ee re'ee keessaa badde, ta hogguu re'ee agarte, tanatti inuma ooftu, tanaa kukuunfatteetuma itti ooftu, garaa gara gortu hin beeyne, akkana hin tahinaa. Ejjennoo qabaadhaa. Nama jala deemtan beekaa. Diin baradhaa. Warra bid'aa firraa dhorka, shirkii firraa eegaan isiniin jedha. Marhaba. Ni taha. Karaa bareeda jenne. Asiin akkasitti duuba akka taatan muhaadaraan teenya tuni cimu qabdi amma laala. Namni abbaan gaarii qabu, hoolaan abbaa gaarii qabu, dubee isa haaya jedha. Ala haaya. Gaafa waan yaa'ee gaafa immoo wanni biraa harkaa nu qabdu akkana walitti dhufnee nagayaan ni galla. Amma jijjiirama qabna. Jijjiirama jira. Jijjiirama gaarii keessa jirra. Jijjiirama gaarii kana haa utubnu. Jechuun akka gaarii jirra. Diin keenya bakka qaba. Nuti bakka qabna. Sodaan qabnu siyaasuma irraa eegna. Dhageessanii? Siyaasaan isii abbaa qabdi. Mootummaa qabdi. Akkasiin diin keenya immoo nuti nu qabnu. Akkanaani biyya barsiisuu hin qabnu, ganda barsiisuu hin qabnu, haadha abbaa barsiisuu hin qabnu, ilmaan keenya barsiisuu hin qabnu, obboleeyyan keenya barsiisuu hin qabnu. Ni ya'a. Biyya akkamii jirtanii? Isinirraa dhufaa. Hojii bakkaan geessanii, hojjennoo ni qabdanii, paarlaamaa hundi seentanii, ni harkaa mirkaneessa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jiraadhaan jaa. Duuba sheekotii jalatti amma isinii godhe kana arra amma guyyaa duraati. Gana ammoo gizeen inni akkanuma ta'a beeka. Daqiiqa daqiiqaa ni ta'a. 10 10numa akka namni nurraa ni ta'a. Akka namni nurraa ni ta'a. Suniifuu duuba amma galmee takka waraqaa takka as baaftan. Irra katabdan. Namu waan dandeessan katabatan. Waan dandeessan. Waan dandeessan amma abbuunii fi galtan guyyaa halkan akka guyyaa akka jumaa halkan akka sabtii kana afachuu hin danda'ina. Dhageessanii? Salaanni keessan harma haa ta'u. Dhageessanii? Fuula duraan magriba irraa ba'an itti haa seenu. Egaa sa'aa takka wal gorsinaan ilmi hedduminaa boollan guutuu beekta. Xiqqeenyaaf bakka nan dhabtu beektanii hamma xiqqaa namaa galuu gaarii. Kasii miti. Suniifuu duuba amma dhaabuu hiyya ni awaajjan galgala ka galgala kana nagayaa Rabbi waliin nu haa fidunya. Rabbi nagayaa waliin nu haa fidu. Isin amma kun nama tokko tokko finnaan masjiidni keenya ni guutama gubbaa kan bahuudhaan. Kasiini Rabbichi nu haa gahu. Lafatti hin baafnu. Daftatti hin duguuggannu. Yoo irraa teenye majira keessa teenye i'tikaafa taa'uudhaaf sawaa bartan. Ilmii dhaga'uudhaaf sawaa bartan. Wal baruufillee wal bartan. Kheyrii malee balaan qabnu. Rahmata Rabbi nu haa kennu. Rahmata Rabbi nu haa kennu. Rahmata samii nu haa kennu. Barakaa samii nu haa kennu. Barakaa lafaa nu haa kennu. Rahmata Rabbi nu haa kennu. Ilmi Rabbi nu haa kennu. Allahumma aghithna. Allahumma aghithna. Allahumma aghithna. Allahumma aghithna. غيثا مغيثا هنيئا مريئا غدا عاما يا ذا الجلال والإكرام. أغثنا رب على الإسلام. اللهم إنك كنت غفارا وأرسل السماء علينا مدرارا. وأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا. اللهم اجعلنا من المستغيثين ولا تجعلنا من القانتين. آمين آمين. آمين آمين. آمين آمين. الحمد لله رب العالمين. Ishraq TV Oro Ulamaa'ii ibsituu faana ilmii. Ishraq TV Oro Ulamaa'ii ibsituu faana ilmii. Ishraq TV Oro Ulamaa'ii ibsituu. طوفان.